Ati koi Suzan isaan lameen jidduu yoo baate hoomii koi. Isaan lameen kana jidduu maaliif seentaati isaan lameen jidduu? Ani lala dhaggeeffadhu maal ni beektaa wanni guddaan. Ni taatu Taateen farreen si dhabii jiraachuu hin danda'u. Bakka narraa kai narraa bakka danduu bakka obsoo fi fitadde bakka ani si kana bakka obsoo fitadde danduu jireenya harkatti danda'u. Farreen. Rakkina danda'u caali. Hedduu malee si jaalladha. Isaan lameen wal jaalatan adda bahuu hin danda'an maal godhu? Bakka anaa fi ennichoon bakka adda bahuu hin dandeenyu meeqamii si godhatu. Rabbi si fida Suzan. Kabajaan qabdu ishee obboleettii kabajaan qabdu obboleettii qoya kabajaa dhabu ishee obboleettii kabajaan qabdu. Faraan. Asaas dhaggeeffadhu Suzan ta'e qofa ni mini. Suzan. Bishaan waan. Mee obaasi. Gaggabdee kamitti hin caaliyyee kam taatee gaggi nama gaggabee kamitti dhugu namni gaggabee kamitti dhugu bishaan. Yaa Rabbi maaluma rakkoon kun hundi hafu. Miidhuma nakkeessanii haala kanatti rabsuu seetu bakka ani Suzaan. Yaa Rabbi xiyyan akkamiin ta'e ilmoon namaa asitti na dhuftee qeenna dhuftee saniifuu qeenna dhuftee mashaqqaa na kaa'uudhaafan namni mallaan jaa. Bakka dalagina ati maali? Lakkiidhaan lubbuun ta'es qaban taatu. Lubbuun ta'e qaban taatu. Isaan inni nama jaallatuun qaba siin jee sitti himemi. Silaa sitti himeni jaallachuu qabda namaan jaalladhuun qabaa siin jee bakka. Isin jittuu bahee. Bakka gaggabu jirti sirkuma jira taa'ee hafuura baafatee deemta. Harroota isin jittuu baheetiin jira. Taa'ee hafuura baafattee deemta. Lubbuudhaan an harkattu yeroo haa. Suzan taa'ee hafuura baafattee deemta dhaabbadhu hafuura Akka gadhiisne waan biraatiif deemti maqaan buusu deemti. Suzan kootu hafuura baafattee deemta taa'ee hafuura baafattee deemta. Bakka agattaa hafuura baafattee deemta. Taa'ee xishooti isee hafuura baafattee deemta. Hin booyin ammas Suzan hin booyin. Hin booyin bakka hin booyin. Ani sin talala laati gar Suzan hin booyin gaa akkana itti hin booyin gaa nallee boochisee lanna boochisuu deemta amma gisee akkanaa kan. Amma inni obboleessaaf tumsitee naan jaalammaan namni. Ani isaa tumsuu osoo hin ta'in inninis nama jaallatu qaba gaa isaafis ilaali gaa. Ta'e qofaa miti bira halaaluu qabdu. Kan isaatis ilaaluu qabdaa bar dhimma isaa ilaaluu qabda. Beektu maal jechuudha. Jaalalleetiin beekaanis dhugaadha. Ati hin taladhalaati ammaan tana. Hin booyin Suzan hin booyin ta'isaati yaadi teetis yaadi akkuma an jaaladhu kanatti inninis nama jaallatu qabaa jiiti yaadi. Suziye. Farreeni bakka si dhabee jiraachuu hin danda'u addunyaan haalli jibbeen hin jiru bakka farree. Hin jibbeen Suzaniyye rabbiin hafarree caalu sii fida. Hin booyin Suzan. Ilma baabusta. Farree bakka ani isin jittuu baheetiin jira. Hin booyin Arra walitti illee nufu. Bakka nageetti dhaamsa nageettiin sirratti Suzan hin booyin. Bakka ani immoo caaliyyee onni diina dadhabaa jirti bakka. Hin booyin. Dhagayemaa fi rabbii jaalalaan dhabamee kufuu koo ifargee bahuun dandeenye wiitti fadhoo seenee harka kee ifaan kan kee inni majabaa abee jabeessee harkaana qabaa. Kam jirtan hordoftoota keenya arraan tana osoo dhukkubuutiin bakka akkaataan irra jiru kiyyoo cufa akka agartaniif jecha ani haala rakkisaa fi haala jibbisiisaa keessaan jira. Amma dhukkuba jira. Harka obboleettiin diyyatuun dhuftee nama lafaa isii ol naqabee bakka isiin na cinaa jira. Mana keessa jirti amma haala ulfaataadhaan jira obboleeyyan kiyya hordoftoota keenya osoo hin jaalatiniin kaameraa qabadhe. Kunoo dhuftee mana keessa jirti. Wayyaa caalii. Akkami ammoo. Wayyaadha. Ani immoo. Kanatti ol jiidha. Dhibeeta amma kaameraas wanti hin qabadde taa'u jiruuf haala tan irra jiruuf akkaataan irra jiru uummanni akka arkuuf hordoftoonni keenya amma silaa idaatiin bira jiraachuu baatte mee akkam abbaa kiyyaatiin ta'a mee akkamiin ta'a amma wanta akkatanii si maradhuun qaba obboleettiya annichoon beeytanii isinis ni beeytanii warra keenya maatiin kiyyaas ni beeka akkaan baay'ee jaaladhu isii malee akkaan dhalaa biraa ilaalle garuu sababa Suuziitiin rakkoon gurguddoon uumamaa jirti. Ani Suuziin amma kabajeetiin bakka kabajuma isiitiif jeetiin bakka waan hin godhuun dhabinatti ulfaateeti. Amma garuu rakkoo irraan jiru. Isiin tun maal isin jidduu qabdi qoy? Eenyu? Suuziin tun maal isin jidduu qabdi?
Susi waan bira laal susi sin jaaladhina jirti. Waan video gadi famaa jira bar yoolaa jiraatu. Sin jaaladhina jirti agaruu ani ma isiidhaaf onni jaalasiitiif kan qabdu onni malee. Annichoon beektan waa meeqa rakkina meeqa irra dabarsite. Isinuu sababaan isin annichoo itti fudhattaniif dubartii hunda keessaa annichoo jechuu jirtaniif sababaan kanuma waan ta'eef. Kanaafuu meen akkamiin taa'amantana manna dhibbe mee akkamiin taa'eefin ajjeesamoo duuba mee akkamiin ta'a. Maaliif if ajjeesta isin jidduu ba'u qabdi isin jidduu maal qabdi isin kana jidduu isin lamaan wal jaalate jidduu seenuu qabdu isin. Ammallee ni laafuun diimtu akkamiin ta'a duuba mee rabbi sodaadhu akkamiin ta'a. Ni hambisna gaa isin ittiin ni hambisna isin jidduu humaa qabdu. Laa kun ala isin tokkodha. Kaasime. Hello Suus. Oye. Kibira. Manamu. Ni rabbi sodaadhu maal na biraa goota manattuu maal na biraa godhu dhufte yaa. Itti dhiisi haa ranta. Asiin ulaa duraan jiree. Dhiisi haa dhuftu dhiisi bakka haa dhuftu haanuma dhuftu dhiisi. Ulaa duraan jiree jirtu. Haa seentu dhiisi bakka. Dhiisi haa seentu. Suzaan. Awwan dhiisi moo rabbi sodaadhu yaa. Seentiin haa seentu dhiisi haa seentu. Seentu hojjin. Wanti dubbatu jira. Wanti dubbadha hojjin. Bakka gibbii bani horseen qottaa. Qottuun sin jaba kaalseen narkuuf jira ni beektan. Osoo si rukkubuutiin taa'i na rukkubuutu maal naa godhu dandeesse bakka siin na rukkubse bakka ni yuutu taa'u deddeebi'e bakka sababa akka ittiin dhukkubsadde bakka. Bakka ammoo hundaaf horseen obboleettii yaadna bira jira. Amma akkin hin jeetu. Meetu amma maaltu fala ammaan tana waa'ee kanarratti ammaan tana wanta si jechuuf hodhamman akka fayyaddu. Hordoftoonnis maal yoo jira amma akka na dhukkubu jiru kaameraa fuulduratti ol bahee dirqama wanti dubbachuun na barbaachisu na akka dhukkubu kana bifa kanaan kaameraa irratti ol ba'ullee na barbaachisu ni beektaa garuutu akka waa'ee nanicha jibbee micoota irra jiru. Isin amma isin jidduu dhaabbachuu qabdi haa dhuftu isinis dhaabbaddu jennaan. Bar namni hundi dhaabbaddu jiran nama hedduu dhaabbachuu jiran namni saayibban nichootii fi saayibban siillee dhaabbaddu bakka isaan kana jidduu dhaabbaddu hin dhaabbaddu bakka anumaan du'aa ifumaan ajjisaa jirti. Naanaatu bakka waanii wajji haasa'uun qabi isin haa dhuftu. Ara harkaan si deemti yaa gama kiyyaa. Aanaa wajji haasaa dhiisi. Kunoo dhuftee dhaggabbata. Kottaa Suzaan. Meemma akkam meemma maaltu fala meemma hin taane. Dhaabbu isin haa dhuftu isis wajjin haasofnee bakka sanbooddee. Maali maal taatee? Dhukkuba jira. Nagaan? Wal baradhu obboleettii yaa. Harree maal taatee? Jedhaan dhukkuba jira. Eessas dhukkuba jira? Sitti mataan dhukkuba jira isin jenne. Maal taateeti? Bakka sababa keessanitti hin dhukkubsatu jira bakka sababa keetii bakka kun jirti wanti ta'u jiru Suzaan. Bakka obboleettiin xiyyaa sama dhuftee wanti hojii sii dhiiftee waa hunda sii dhiistee haatee. Ati qoy Suzaan isaan lameen jidduu yoo baatee hoomee qoy. Isaan lameen kana jidduu maaliif seentaati isaan lameen jidduu? Ani lala dhaggeeffadhu maal ni beektaa wanni guddaan naafis farbeechuu jiru dhugaaniin jaaladha. Wanni takka naaf sigitin jirtu waa inni jidduu jiran jiru Suzaan bakka wanni takka naaf sigitin jirtu bakka nu jidduu jirtu. Jidduu humaa hin jiran Suzaan. Nuti isa hannichi hojii beena malee akkasii hojii deemu hin beenu qubaas hin qabnu. Bakka maatiin kiyyaleen bakka hannichi na beeka maatiin kiyyaleen. Farree kana dila kana maal? Bakka amee kamis godhaane namni hundi ofii xiyyaafis. Bakka ammaan taati Suzaan jidduu dhaabbaddu. Isaan lameen jidduu hin seenin. Jidduu dhaabbachuu hin danda'u. Sababa keetitti amma innis dhukkubsatee haala kanarra jira. Saniifuu waan kana ta'eef isaan lameen jidduu dhaabbaddu ati. Farree ittiin akkas jira. Bakka nan tuttuqin bakka nan tuttuqin bakka nan tuttuqin bakka nan tuttuqin. Bakka. Suzaan bakka ara guyyaa dhumaati bakka ani kana booda siifis obsuun danda'u dhaggeeffadhu caaliyyee intala ati sin tun dubartii jedhayeetiin sin jaaddeette na qabdi kararratti natti hiite duba kararra darbeen deemu nama kana obboleettiin qaba suma bakka suma akkuma tiyyaatti
Mi'a akka fedhii hoote isii tana darbiin deemu jeetiin bakka kabajaa isiitiif bakka siin jaadan jenneen garuu tasgabbeessuu yaale bakka miira si eeggachuu yaale sababa asitti arsee maanaa fi yanni cooyi durtees wal lolanii wal bu'anii bakka sababa asii girgiriin tun jirti qatoo jirtu sababa asitti bakka amman tana ani yeroo xumuraatiif ani Suuzaan bakka. Harree jaalalatii ta'e qoy maaliif lafa darbuu keessaati? Onnee lamaan qabaanii kun. Onnee lama qabdaa farreen dhageessaami. Dhageessaami dantaasi Manni dhukkubaa dhaabbadhu ammaan tana akkasii dhaabbadhu. Dhaabbo akkasii miti ammaan tana. Isaan lamni seenin bakka. Laal yoo naa kabajaa qabatte obboleettii biratti dhaggeeffadhu ni lololaa yattee laala Suuzaan wal kabajuu gaarii garuu jaalalti bakka nama jaalallee qabu tokko mee akkam ta'e mee harta akkaan barsaa baanni cootisiin dhugaara bitbichuu. Mee laal haa saayiba isii taatee gaafa isa irra jaalachaa akkam jechuudha mee akkam maal jechuudha akkana ta'uu qabu Suuzaan. Ani hedduun si jaaladhaa farree. Bakka teetu na jaalata ifin fannisu mee aniin kun fannisee mee akkamiin ta'a bakka. Farree ani hedduu takkaan si jaaladhaa farree hedduu malee si jaaladha. Amma. Nadiisi bakka Suuzaan bakka nadiisi bakka. Isii ammaan tana sababa tana hundaa. Barbaadu bakka ani waan bakki sababa kanatti ani cooti wallolee bakka ani. Sababa kana. Laa kun ni bocha. Hin booyin bakka. Hin booyin jaalala jechuun waan mo'uma jira. Baleessa keeniin jaaladhaa. Bakka ani taa'ee maali bocha ani imiti. Siin qubaan qabnu gaafa. Dhaggeeffadha. Igaa bocha makana boodan diyyaa. Ani cooti bakka isii hojjette fakkaatan jira. Imimmaan sitii fi isii birfachaatiin waamee keessatti isii acha waamee katoo jira. Bakka ani igaa bocha waan fitaa taatuun. Sababa keessatti walloon jiranii baraman. Ani hedduu si jaaladha farree. Bakka ani si dantaatiif narraa jireenya bakka ani beeku. Si jaaladha rabbii si jaaladha farree. Farree hedduu malee si jaaladha. Bakka mee caalii kamiin godha mee kamiin godha kamiin godha. Ayyoo si dhageettii minga farree hedduu malee si jaaladha. Isaan lameen wal jaalatan adda bahuu hin danda'an maal godhu. Bakka anaa fi ennichoon bakka adda bahuu hin dandeenyu mee kamiin si godha. Rabbi si fida Suuzaan. Maal? Ankootu qiyyaaba farree qofa. Suuzaan. Odaa rabbiin si kana hin Farree dhabdan. hedduu malee si jaaladha. Jaalalatii kana qoy maaliif naannoo banne farree. Bakka aduma mee kamiin godha ennichoo tiyyaan kamiin godha ennichoo hojjette boon barbaadu bakka sababa keetii dafa gachaa jira sababa keetii bakka anaa fi ennichoon gargar baa jirra. Farree hedduu Taayi takkaan. ammaan kana Suuzaan taayi waan kanarraa. Ati intala dhalaa takka waan taateef taayi. Jecha waan akkanaa kana hin dalagin isa amma dhukkubu jira laal ni Bakka anuma isii agartaa. hojii dubbiin qabu caalii yoo hin deessu. Taayi Suuzaan taayi. Taayi Suuzaan akkanan barbaachisu. Farree qiyyaa. Suuzaan taayi dhiisi ni dhukkuba haa ciisu dhiisi. Na dhukkubu jira bakka na dhukkubu jira bakka na dhukkubu jira dhiisi bakka. Yoo keessa. Hin beeku bakka irraa kee deemu Suuzaan bakka gibbii kana keessaa irraa deemu kan irraa deemu bakka. Ay farree. Suuzaan. Laal akka nama takkaatti akka dhalaa takkaatti Sis kabaje sis gorsine. akka dhalaa takkaatti si kabajeetu si gorsee bakka ani onnee lamaan qabu bakka hanqan achi maal ta'uuf. Farree na jaalata dirqii na jaalata farree. Jaalalti dirqiin taatu Suuzaan jaalalti dirqiin taatu. Laala dhaggeeffadha. Ani farree malee jiraachuu hin danda'u. Inni isaannaa malee jiraachuu hin danda'u waan beekamte bakka waan La nama. hannichoo maatiin kiyya cufte hannichoo na beekan maan tana na baranii. Hedduu malee si jaaladha. Siin galtu jaalaltitiyya. Akkamiin duuba. Nutis akka isa dhiisuu karaa biraa deddeebiin hin barbaannu Suuzaan si haa galtu bakka. Haa duuba akkam mee Si akkam. haa galtu bakka dhiisi amma galtee fi jirti sis akka ati hin jaalanne. Amma mee maaltu bulchansi masirratti haa. Dhugaan tun dhugaa barra. Hin booyin Suuzaan booyin qabdu hin booyin. Maal si bulchansi sirratti haa. Farree jaalala keetiin nu booddisa dhabee jiraachuu hin danda'u ni beektaan farree. Farreen si dhabee jiraachuu hin danda'u. Farree kiyya. Bakka obboleettii jedhan awwa akkasii jirta harmaati. Farree hedduu takkaan si jaaladhaa baru. Suuzaan jaalalti. Farree jaalalatti lafatti. Waan jiruuti na dhaggeessa dhume na dhage wayin siima. Anis dhala akka teetiitii miti. Mee ati nama jaalattee dhabdee jiraachuu ni danda'u. Hin dandeessu sana amma akkasii inni nu haa bikka isaatis bu'ilaal haa ta'e qofa osoo hin ta'in isaafis yaadda hin ka'a. Inni nu akkamitti jiraata? Mee annaa fi ennichoon gargar bu'uun ta'a. Eegaa isaan gargar baanii akkamitti jiraatan ta'e qofa yaadin ka'a. Farree. If qofaaf yaadin ta'iseetis yaadi. Farree. Hedduu malee si jaaladha. Farree. Amma mee mana maal dhuftame Suuzaan.
Farri jaalala teetii mana fidena dhukkubeenna isaas na dura asii dhukkubee jeeti Ati amma isaanis adda baastee dideenii fi dhukkubsannaan mana dhuftee jechuudha dhageessaan jechuun amma tabiraati. Amma mee aan viidiyoo waraabuun jira kun viidiyoo waraabuun jira gadi ba mordotudha. waan fedhe wanni fedhe harufu wanni fedhe illee. Bakka ati barammadaan. Ati amma isaan adda baasuudhaaf murattee jechuudha. Bakka nuti baasuu deemti barammadaan. Murattee jechuudha. Ati biraan jirtu. Farri hedduu malee si jaaladha. Serious okay? Hin dandeemu. An si dhabee jiraachuu hin danda'u bakka haa dhageesse. Hin dandeemu Dhabee bakka. jiraachuu hin danda'u. Wanni akkanaan taatu. Suuzaan dhaggeeffatu taatu. Dirqinni jaalataa dhageessan dirqitti. Jaalatee amantaatu Suuzaan taa'ee taatu jaalatan farreen si dhabee jaalachuu hin danda'u. Bakka narraa ka'e kan narraa bakka hin danda'u bakka obsee fi fitadde bakka ani si kana bakka obsee fitadde hin danda'u jireenya harkatti hin danda'u. Farreen. Dhaabbadhu. Rakkina hin danda'u caali. San akkasii dhaabbadhu. Narraa ka'e bakka hin fedhu misin. Bakka rakkina hin danda'u bakka jinqadee bakka wareera kanuma turu bakka. Faraan. Bakka hanga naa kenni hiriin bal'isa. Farreen hedduu malee si jaaladha farreen. Haay jaalatti. Obboleetti bakka nama rakkisa jira bakkaati. Farreen hedduu si jaaladha farreen. Haay jaalatti dhugaa jaalatteem inninis nama jaalatuun qabaa sin jee bakka. Bakka jaalalli qaba saayii bakka itti saniifuu bakka akkamii yaaddan. Bakka dantaa bakka kana booda si kabajuu fi jinniin hin jirtu kana booda bakka na jaalattaa miti qabee na jaaladhu ani ani chodhabuu hin danda'u. Bakka amma kana keessa ammaan tana lolaa dhufa. Bakka. Haay lolaa dhufa ammoo. Bakka kana booda naafisii harka waliin bakka jaalatti dirqiin taatu. Dirqina jaalatta. Akka dhalaata akkasi kabajee akka dhalaata akkatti hanga namni yookiin si kanu si kanu. Dirqina jaalatta. Jaalatti dirqiin taatu Suuzaan. Dirqina jaalatta. Dirqiin taatu Suuzaan. Dirqina jaalatta. Haay dirqiin taatu jaalatti. Kana dhukkuba na qabalta. Suuzaan taay. Haay dirqiin taatu jaalatti. Obboleettiin biltuun kabajaan qabdu. Abbaddu naaf isaa fixate. Farree hedduu malee si jaaladha. Dhageesteemi? Bakka hin dandeemu. Jaalalli qabas hin jirtu. Dirqina Bakka bakka irraa hin beeku narraa deemu si. Haay taay. Bakka hin danda'u bakka akka kana bakka. Dirqiin taatu taay ammaan tana. Haay dhaabbadhu farree. Bakka kabajaan hanqa qabdi bakka kabajaan hanqa qabdi akka dhalaata akkasi kabajee. Dhaabbadha isin lachuutu ammaan tana addaan dhaabbadha. Faraan hedduu malee si jaaladha. Dhaabbadhu gaatii isa malee si jaaladha. Haay. Dhaabbadhu fa'a. Amma obboleettii isaatiin kabaju qabda. Si kabajee garuu waan namaan jaaladha. Dhabee jiraachuu hin danda'u. Dhaabbadhu siree jiraachuu ammaan tana laal. Obboleettiin kabajaan qabdu. Dhaabbadhu. Kabajaan qabdu si. Obboleettiin kabajaan qabdu. Kabajaan qabdu obboleettiin. Qoyaan kabajaa dha buusii obboleettiin kabajaan qabdu. Faraan. Tasaas dhaggeeffadhu Suuzaan qofa ni miniiti. Ayo, kita tahu. Suuzaan. Ayo. Bishaan fidi mee farree bishaan fidi. Iya kabdi. Suuzaan maal taate? Suuzaan. Ni itu mana kau? Suzan? Suzi. Suzan? Mi kami kau, mi. Suuzaan keessa. Suuzaan. Bishaan. Sus. Kee. Bishaan lalu. Kee mee bishaan laali. Kee. Bishaan. Suuzaan kee. Woi. Sus. Sudah bishaan. Kamu tu? Kamu malak. Wallahi. Wallahi. Me tu me. Betul. Susi. Me nak minta dua orang dia fesdar. Me ala kana me tu kami bagian dan. Susi. Maal taate? Maalin bayyifate tu bali maalin bayyifate? Tureen qaba. Bishaan makan. Mee obaasi. Gaggabdee kamitiin caaliyee kam taatee nama gaggabee kamii dhugu namni gaggabee kamii dhugu bishaan. Yaa Rabbi maaluma rakkoon kun hundi yaaboo. Meetuma haala kanatti rabbii kan suusi. Wayyaa Rabbi. Bishaan makan. Suus keeka. Bishaan irra naqu. Nama bayyifate nam tokko moroo keessa jiru. Nam tokko hin jiru naaf. Iftu waa. Dhuftu isin nama. Yesus. Me otu la otu ini. Kam. Susi. Suuzaan kee. Dua macam aliyah mereka minggu dah. Mereka kanati jira kami minta dua. Susi. Wai mee uti kibri tan. Me otu fikir berita lain.
hordoftoota keenya kun akkanatti hin jiramee rakkoon hangeessi jiru kun harka gaggabdee jirtu Suzaan harka gaggabdee jirti. Dafii ut. Mee dubaan mee akkamiin ta'a mee akkanarraan jira mee akka abbaa kiyyaatiin ta'a. Mee rakkadhe wallaahi billaahi bakka Suzaan. Ya Rabbi kiyyan akkamiin ta'a ilmoon namaa asirtii na dhuftee qeenna dhuftee saniifuu qeenna dhuftee mashaqqaana kaa'uudhaafan namni mallaan jaa. Bakka fiiduma kanaan gadi hin dhiisne. Beefate. Bakka jaala koo beefate. Suziye. Bakka beefate. Suziye. Bakka beefate jirti Suziye. Suzaan. Utuu ta'ee wallabuun nurraan bareedu asi dhabee jiraachuun barbaadu hin beekakaa si dhabee jiraachuun barbaadu si malee jiraachuun barbaadu situu na barsiise garaa murachuulee. Situu na barsiise garaa murachuulee. Situu na barsiise. Bakka beefate jirti Suziye. Suzaan amma waan namni siin jedhu dhagee ammaan tana. Mee caalii mee akkamiin godhu dubara bisu mee duuba mee akkamiin godhu dubara caalii mee akka abbaa kiyyaatiin ta'a caalii teenya. Sa'aatii obboleetti yaa malee naaree kaa. Jaalatuuf dhiisii isaa kana ofirraa dhiisii inni nama jaalatu qabu bakka si jaalatuu hin danda'u. Onneen isaa nama biraatiif kan namtee jiru bakka. Akkamiin ta'a kun akkuma isin jettu kana. Bakka inni si jaalatuu hin danda'u. Nama biraa jaalata waan ta'eef dhiisii bakka ofirraa isa. Akka obboleeyyanitti wallaalaa siif inni amma booddee Suzaa. Suzaan taatee Akka obboleessaa laaluu hin danda'u. si jaalachuu hin danda'u gaa bakka Suzaan afaan namni siin jiru si haa galu. Hayi inni hannichoo bichaa jaalata. Onneen isaa nama lakkaaf waan taate qofa bakka. Bakka Suziye bakka miira biraa keessa hin galin bakka mee akkamiin godhu dubara caalii mee akka abbaa Kanaaf jecha bakka irraanfadhu isaa kanas irraanfachuu immoo karaa deemu. Irraanfachuu hin danda'u. Duuba mee akka abbaa kiyyaatiin ta'anii dhukkuba jiraanis dhuftees gisee wanti taatu na gaggabdu sus miira keessa hin galin bakka maali duraa gaggaba qabda duraa. Fayyaan mata anis na dhukkuba jira. Mee caali mee falli kiyya mee nakkamna. Suzaan siin fakkaatu dubbiin tuni jidduu dhaabbadhu isaan kadhalamin jidduu addan baasin nama ol jaallatu adda baasuun hin taatu. Isaan lameen kun bakka waliif uumaman. Isaan lameen jidduu hin seeninaati bakka. Lubbuudhaan nan agartaa. Muna waan isin yaaddu. Suzaan taayi Suzaan akkaniin Ammoo biraati deemti baramma. taayi Suzaan. Harree lubbuudhaan an lubbuu tanaa itti beekin deemu. Taayi Suzaan akkanaa miti dhaabbadhu meeti dhaabbadhu. Laaggamee duuba mee moonuu waan biraa Wanni hundi. akkanaan taatu Suzaan akkanan dalaginati maali? Lakkii lubbuun teetis dhaban taatu. Lubbuun tee dhaban taatu. Isaan inni nama jaalatuun qaba siin jee sitti meemi. Silaa sitti nimini jaalachuu qabda namaan jaaladhuun qabaa siin jee bakka. Isin jittuu bahe. Bakka gaggabu jirti si dhukkuba jira ta'e fuula baatee deemta. Harroota isin jittuu baheetiin Taayi jira. hafuura baafattee deemta. Lubbuudhaan an harkattu yeroo. Suzaan taayi hafuura baafattee deemta dhaabbadhu hafuura Akka gadi hin baafattee. dhiisne waan biraatiif deemti maqaan buusu deemti. Suzaan kootu hafuura baafattee deemta taayi. Taayi hafuura baafattee deemta. Taayi hafuura Bakka agattaa fuula baatee deemta. taayi xishootee isee hafuura baafattee deemta. Hin booyin ammas Suzaan hin booyin. Hin booyin bakka Suzaan? hin booyin. Ani sin talala laati ga Suzaan hin booyin ga kana ittiin booyin ga nallee boochisee lanna boochisuu deemta amma gisee akkanaa kan. Amma inni obboleessaaf tumsitee naan jaalammaan namni. Ani isaa tumsuu osoo hin ta'in inninis nama jaalatu qaba gaa isaafis ilaali gaa. Ta'e qofaa miti bar kan laaluu qabdu. Eegaa. Kan isaatis ilaaluu qabdaa bar dhimma isaatis ilaaluu Jaalattiin qabdaa. beektu maal jechuudha. Jaaladheetiin beekanis dhugaadha. Atiin taladhalaati ammaan tana. Hin booyin Suzaan hin booyin ta'isaatis yaadi ta'eetis yaadi. Akkuma an jaaladhu kanatti inninis nama jaalatu qaba jiiti yaadi. Yaadu qabda dirqama waa hundaa'u. Wanta kooni yaadin jirtu. Ati amma Farreetti yaafitee dhumte asirratti bakka arraboota sillee hin dararu. Ati fi anichoon illee walitti deebi'uu dandeessanii. Ani hin booyin Suzaan hin booyin Bakka maa buusa. Hayi. Maa buucha. hin booyin Suzaan. Himmaa maa buusta. Hin buusin himimmaan. Maaltu himimmaan fiksisee mee amma kana keessa? Suziye. farreeni bakka sidhamee jiraachuu hin danda'u. Addunyaan illee jibbeen hin jiru bakka farree. Hin jibbin Suzaaniyye.
ربي خفرج على سيفيد أما يسلمين أدهم باسي ሱስ ማቡቻ ሱዝዬ يعني بوين سوزا ሊማ ባቡስታ ፈሪ በቃ እኔ ስንቱ ቤት እንጀራ هم بوين አረቦት ስትለኝ በቃ ነገት ዳምሰ ነገት ስረት سوزا هم بوين በቃ እኔማ ቻልዬ ኦንን ዲነ ደደባ ጅርት በቃ هم بوين سوزا أنا كنا متجيه هم بوين جعل خيسا نجا أتجمع في ربيعي جللا دبمي كفوكو إفرقي بهون تديني ويبي بادو سيني هاتكي إفاو كنتي إني مجبا أبي جبيسي هركان كبا بوين جعل خيسا نجرا لقا በቃ ኦንን ደደባ ጅርት ተነካንቶ ሱስ سوزي بوين በቃ በቃ ደስ ይመጣል بس بقى بوينس ججباد سوزا أنا كنا متجيه በቃ እንዴት አፍሮ ባበተት تيجي أفورا ባምብራት በቃ እኔ እንደወረ أفورا بافتي دم تكشوا ነገት تكشوا أفورا بافتي دم ገዲን ዲሲን ባምብራት ይገዲን ሲወጂን ደማ ፈይደ ወጂያኑ አይ ኮባደ ይሰደም ተዱበ ይሰበከ ተደፉ ደም ገዲን ዲሲን ከናት ያቀረብራት ስቲም ገዲን ይሰደም ተሜ ኮባደ ይሰደደ ቢሾታ ያ ፉሮ ፉሮ ቴክስ ደም ሰንቦዲ አማ ይፈፉን ቦይን ኡስ ቦይን ሱዛን ቦይን ቦይና በቃ ጫልዬ አትመነገጅ በቃ ደም ሆቱ ናሲ አንዲ ኹባቲ ያን ወጂ አና በቃ ሲና ሲገልቱ በቃ ሲገቹን በቃ ሲ ወጂ ገልጁ ነንገልችን በቃ ሲገድ እንዴት ነው አከራለ ተቆባቴ ኮባቴ እንደም ቢጓሱ ወጂ አና በለሰከ መቦለች እንዲ ሀብስ አትለኝ ፈሬ አመቦቶ ቀርቃራ ኸይም ሲንጀኒ ሳንጂ ዱን ሴኒ እንደማ እንዳለ ደቤ ዋን ለከኒ ድራ ደቤ ነገዲ ፈራ በቃ ሱዛ ማሊ ዳበዱ ሀዲ ከነንተ ያርቢ የሚነ ከነንተ ዱን ከነንተ ማሊ خيا كان جرجروا مال ديلنا ديلا كان جرجرين يدابدو باسو زانا كان تيني يدابدو هو تما ناس جاكو ناس جاكو مي اومي بشانكر tukina farana tukina maboda karkara hembo በቃ ሜ ዳብዱ ቢሻንከር ቢደማ كان ديمني هودو بشانغال تدني bishan هودو سوزان تارها Kuba jaalala way korichi maluma Kuba jaalala way korichi maluma Walaan mundandeenye ogeeyyoon ni fayya kottu nagargaari shakeetu waan kiyyasuma Kuba jaalala way korichi maluma Kuba jaalala way korichi maluma Walaan mundandeenye ogeeyyoon ni fayya kottu nagargaari shakeetu waan kiyyasuma kottu nagargaari shakeetu waan kiyyasuma አከን ጎረጂ ኦባስ ሱዚዬ هوخا سوتا farana በቃ ሜ ጉተ ከተስገበራ አንተ ከሲ ወተከናኔ ምን ፈራና አቲስ ኸራ ሀኒቾ ተቲ ዴቢ አኒስ ኸራ ረቢ ነው ስላይዝ አንቾን ወደቡን እንታኑ ዮ ገንኩም አንቾ ጀደቡን እንታኑ ምን ለከበተ ሲቲ ወንሰ አኒ ነደገፈድ አኒ ለን ኸራንቲ ሙኸራ ኺያንዴ መነገዲስ ኸራ ነዱረ እንዳበት ናክ ሱዛና ከነ ግን አራን ኸራን ደመን ዳበዶ ማንተና ሊደምተና ወጂ አና ቆጥዋ በቃ ጫሪው ጀደም በቃ ብሊት ጀደም ኢኒ አፉ ፈራን ነራች ደመነን ጥቅን ነራች ደም ፈራናን ነራች ደም በቃ ተስገ هوخا يدو ጀላነፊን እንቀመነገ ጥቅን ፈራን በቃ ስንት ኮን ኦርቶቶ የከኛ ኒ አገርተኒ ኩኖ በቃ ዋን ጉሩን ቀቡ ኒ አገርተኒ በቃ ሞ ብሌቲን ትያ ጫሌን ከመነ ጀላነፊን ከመነ አንከመነ ከላነብን ሞ አደራኺ መነገልጅቲ ናብል ብል መና አይሰምብረ የሚመና ናብል ብል ደማ በቃ ኦርቶቶ ተከኛ በቃ ወኒ ሲሙ ወኒ ጁምቆ በቃ ንማ አለርከተ ረኩ ጉዳ ከዛን ጅራ በቃ ሜን ይጊ እሲ ወሪ ዋን እንታ ነበር ይስተን በቃ
Neegaa bakka wajjaana takka. Wajjaana ni gaggabdee mas. Ni gaggabdee. Wayne mas bishaan fuuleetiin deema bakka gaggabdee jirti. Hordoftoota bakka nageen itti suuraadha. Kaameraa keenya dhaamsina. Kaameraa man kun hojii bakka kana booda kaameraa dhaamsi. Dhaamsi kaameraa